Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kiyya kabajamoo, akkam nagaa keessanii, fayyaadhaa jirtu isiniin jechaadha. Har'aas barnoota xiqqaa tokko shari'aan zeenidhaan shabbaka akkuma beekamu bilaashin nu dalaydi. Duraan liinkii asitti telegiraama isaanii irra nu kaanii liinkii sana asiin fudhanne, liinkii saniin dhayinaa jechuudha. Duraan aappiin haa dhufne, liinkii isaan nu kaan dhufne, liinkii isaan kun nu kaan tana seenne, achi dhaynee connect godhannaa jechuudha. Akkana seenne, akkana liinkii tana asiin fuune dhaynee connect godhannaa jechuudha. Akkana dhaynee duraan liinkii tana asiin dhufne, akkanatti asiin dhufne, akkana connect godhannaa jechuudha. Amma achi gee dhaquun hin barbaachisu jechuudha. Kana hunda keessaa baaneetuma dhufnee direct aappichuma irra dhufna, gaddo'ina. Eega kanatti aappicha irra dhufna, waan dalagu jiruuf ni dhaaba, haa dhaabu. Isee akkanatti dhaabne. Kana booda fakkeenyaaf amma hogguu kana dhufne, hogguu kana akkana nuu fide jechuudha. Amma waan hin dhaabe, waan kun banaa yeroo akkana fedhoofa keessan hogguu kana dhuftan akkana jira, kun cufaadha jira jechuudha. Keessan direct hogguu dhuftan, dhuftaniituma kanuma bantanii jechuudha. Telegiraama dhaquu isin hin barbaachisu. Amma bakka tana dhufnee bakka tana haa banu, akkana banna jechuudha. Hogguu kana banne asitti kun direct maal jee, Zenfree kaasaa jee akkasin nu fida. Bakka tanatti bakka tana qofa dhuftanii banuu isin irraa eeggamaa jechuudha. Kana feetan Jarmanii godhatan, feetan bakka feetan godhatan hunda ni dalaga, United States ni dalaga. Dhuftanii san booda start godhuu qofa isin irraa eeggamaa jechuudha. Start qofa godhuu isin irraa eeggama. Akkasitti dhuftanii feetan zaa asiin itti add time kan jiru kana add itti godhatanii dabalattanii, feetan ammoo tuqaa sadiin tana dhuftanii inni daqiiqaa 20 sakandii daqiiqaa 30 kanna gisii walitti hidhattan sa'a afur afuritti isinii dabala, itti dabalachuu dandeessanii jechuudha. Sa'a dhuftanii sa'a afur afur isinii kanna sa'a 24 xalabachuu dandeessanii itti fayyadama. Waan nu hordoftaniif galatoomaa isiniin jenna. Barnoonni keenya har'aa kanuma. Haga barnoota aanu wal dachaa nutti nagayaan nuu tura. YouTube chaanaala keenya dhayitanii subscribe godhuu hin dagatinaa isiniin jenna. Akkanaan dhuftanii amma sulee jettanii, eega akkana dhuftaniin booda subscribe godhan, notification ol godhaa hin dagatinaa isiniin jenna. Waan nu hordoftaniif